أشهد أشهد أن لا إله أن لا إله إلا الله إلا الله وأشهد وأشهد أن أن محمدا محمدا عبده عبده ورسوله ورسوله وأن وأن عيسى عيسى عبد الله عبد الله ورسوله. ورسوله. الله أكبر. أفان أورمو جنما أني رقام بها أني رقام بها ربي توكو مالي كان هكان قبر مهنجر ربي توكو ملك أنا كان جبر منجر محمديس محمديس قربتش إساتي في قربتش إسات في إرقما الله إرجما الله إسات أمراته أونان دقومس إسات أمراته ونان نقومس عيسى يوكين يسوس كريستوس ريسا يوكن يسوس كريستوس عيسى أكا إبسا عيسى ريسا إي أكا إبسيتو عيسى رئيسا يوكين يوكن يسوس كريستوس يسوس كريستوس ربي متي ربي متي إلما ربي تيسي متي المربي تسيمتي إلما مريما مريم قربتش ربي في قربتش ربي في إرقما الله تأوسانان دقومس رجما الله حتى وسنا الجومس guyaan xumuraatiis ni jira jeenaan amanu. Guyyaan xumuraa Guyaan xumuraa yookaan guyyaan firdiitiis yookaan guyyaa firdiiti ni dhufa jeenaan dhugomsa. ni dhufa jeenaan dhugomsa. Jannanni Waggaa lamaan baradhee nutti amane malee osoo hin baratiin ittiin amanne duraan baradheen okay ijaaddeena maraachuun rabbi amanuu miti. Silazii hin maraanne fayyaa guutuun qaba alhamdulillah. Rabbi haa galatoomu. Deebii keessa isinii deebisee dhiyyaadhaaf viidiyicha immoo aniyyuu mataa kiyyatti isiniifan postota warroonni fidanii dhuftanii akka haaraatitti waan birqii gootanii natti sharguchaa ooltan guyyaa arraa bakka si fuutanii rabbiin kun haa beeku. Ani immoo isiniifan postotaa jechuudha amma viidiyichi na harka jira. Okay. Garaan keessan haggaa sana labanii itti dhugdaniituma akkuma ta'etti dabarsitan kan minimum argachaa jiru. Minimum hin rakkatanii si bira. Dubartoota qashtii babbareeddu buskutee tanatu keessa yaa'u jira beektanii. Rakkoo guddaa keessa jirani. Warri fooloo irraa hin qabne fooloo isaas maanii koppii liinkii sheerinaaf taate isaanii baguma jireenya ilma namaa harka namaan ta'in silaa jireenya ilma namaa harka namaa taate sila eessa jarra hoggana. Azaabnis jannannis harkuma keessa nama jaalattan jannata galchitanii nama jibbitan abidda galchitan ture. Akkuma amma du'a natti kadhattanii kaan keessan duuteettanii na fossattanii kaan keessan immoo koomintii kola dhuftanii yaa rabbi seenaa tana naafeesti na agarsiisi yaa rabbi seenaa tana ija balleessi na agarsiisi yaa rabbi seenaa tana hojii kee irratti agarsiisi akka abdii sanatti hojii kee kenniifi na agarsiisi jettuun matuma keetti deebi'a inshaallah. Matuma keetti maal si godheen rabbi natti kadhatta waan si balleesse qabaa amantaan kan dhuunfaa kiyyaati bar. Namni na waliin lubbuutii walitti qabu hin jiru. Waan barbaade amanuu mirga guutuu hin qabu. Silazii waan si jalaa fudhadhee deeme hin qabu ani. Waan si jalaa fudhadhee deeme qabaan rabbi natti kadhattuuf. No. Tasuma. Waan si jalaa fudhadhee hin deemne lubbuutii hin fudhee deeme. Mirga kiyya. Mirga kiyyuu amantuma kanayyuu dhiisee gongumayyuu dhiiseyyuu akkuma kanattiyyuu yaala amantiin hooreyyuu mirga kiyya kun anatu itti gaafatama lubbuu tiyyatu itti gaafatama boru malee isini miti
Na waliin duutanii isin. No. Asirratti narraa iyyitanii takka ol labaastanii ganama akka alaabatti na fannistanii galgala immoo na buustan. Nama jechuun akkana. Ganama ol si baasetti galgala si buusa. Ganama si faarsetti galgala immoo si fannisa. Akkasi. Ilma namaa amanuurra, ilma namaa jaalachuurra, sababa ilma namaatiif jedhee lubbuu tiyya tana bituurra, rabbiif jedhee lubbuu tiyya yoon bite gahaadha. Rabbii yoomiyyuu kan nan ganne isa bakka. Nama hundumaa dhiisee, nama hundumaa amanuu dhiisee, nama hundumaa jaalachuu dhiisee tanan rabbii kiyya tokkichatti of gate. Isa tokkicha bichaadha inni nan ganne duniyaa tanarratti. Silazii abbaan feete na fannistee, abbaan feete na kaastee idoo. I don't care. Dantaanaaf hin kennu. Dantaanaaf hin kennu. Sinarraa xiqqoo ishee iyyitanii boru na dagattan. Amma immoo son ka'ee dhufee toonii amantaa keessan kanatti deebi'ee immoo kaataniitu guyyaa lamaan takka na faarsitaniitu achumaan immoo na dagattan. No! Jaalatamuufis nama gammachiisuufis hin xaaru tasuma. Godheen dadhabeessa sanammaa jaalatamuuf jedhee wanta baay'een godhee ture. Waa'ee amantaarraan kan hafe jechuudha. Garuu ilma namaa biratti jaalatamuurra rabbi biratti jaalatamuun filadha. Sigalee ilmi namaa sissannii guutu. Har'a si jaalattee boru si jibbiti. Har'a si faarsitee boru si fannisti. Silazii ilma namaa na jaalatee, na jibbee, I don't care. Waan sinnaa gootan hin jiru nan obaastan, nan nyaachistan, nan jiraachistan. Sin osoo hin taane bakka rafee ganama rafee halkan rafee ganama akkan ka'u na taasisu eenyu rabbi isin miti. Gargaarsa rabbiitiin hin ka'a malee bakka rafee gargaarsa keessanii miti. Silazii ammas kanan as jiru gargaarsa rabbiitiin malee gargaarsa ilma namaatiin miti. Silazii alhamdulillah fayyaa guutuun qaba. Rabbiin akkan isa baru na taasisee akkan karaa isaatirra deemu na taasisee alhamdulillah duubatti hin deebi'u iyyaa gangaladhaa lafarra. Yoo na jaalatte namoota kiyyaan na jaaladhu. Yoo na jibbite I don't care. Unkaan si dhiisitii gaafa hundee haadha kiyya, abbaan kiyya, obboleessi kiyya eenyumtuu na waliin hin du'u. Eenyumtuu na waliin qabiriin seenu. Duniyaa tanarratti wanti nani har'a raawwadhu, wanti nani har'a godhu kun hunduu boru eenyutti naa gaafatamu? Seenaa wayaatitti hin gaafatamtu, wayi haadha kootti naan gaafatamtu. Haadhiti ji'a sagal guutuu garaatti na baatte boru na waliin duutetti naan gaafatamtu. Ana mataa tiyyatu lubbuu keetti gaafatama jechuudha. Wanta ani har'a duniyaa tanarratti hojjedhe hunda boru anatu itti gaafatama isinii miti. Silazii isa gammachuu duniyaa tanaatirra gammachuu akhiraa filadheen immoo bakka. An duniyaa bar mana kiraa duniyaan tun bar biyya kiraati guys. Duniyaa kiraa keessa jirra bar takara ayyaanii keessa jirra bar keessa deemna bar boru. Indagati naatan boru keessa deemuun keen oolu atis namni kamii namni duniyaa tanarratti hafu hin jiru. Kan qabus dureessis, hiyyeessis, bareennis, fokkisaanis, dheeranis, gabaabanis hundumti keenyayyuu ni deemna. Hundumti keenyayyuu jechuudha. Namni ani guddaadha jedheeyyuu namni kamiyyuu inuma deema. Gaafa deemisanuu gammachuu duniyaa tanaatirra kaa gammachuu akhiraa lazalaalamii kiyya kanan keessa jiraadhu filadha jechuudha. Kanaaf immoo kun immoo badii yoo taate waan feetanuu na gootan I don't care. Kan keessa koo beeku anuma rabbi anuma bichaadha. Silazii nama asraddaus dadhabeeraa isinitti himus dadhabeeraa koottaa isiniin hin jedhu isin waamu. Isin mataa keessanii ofitti deebi'aa of yaadadhaa. Ani isin waamu rabbiin akka na qajeelche immoo akka isin qajeelchu du'aan isinii godhaan. Akka na qajeelfate isinis akka isin qajeelfatu rabbiin du'aan isinii godha. Isin waamu nama sin tuqu amantaa namaa sin tuqu nan tuqina. Nan abaarinaa. Yoo na abaartanillee abaarsi keessan amma firee tanaanatti nan geessu ana. Suma mataa kee irratti deebi'a bar. Suma mataa kee jechuudha. Silazii I don't care. Garuu of ta'ee jiraadhu. Nan tuqina narraa gabbu'aa miskiina. Miskiina rabbiiti. Natti hin ka'in malachi natti kaanan immoo waan anaasoo waan baay'een qaba. Garuu akka hin haasofne kan afaan na qabee ani kiristaana keessa hin dhufe maatiin kiyya kiristaana. Salaalemuudhuun kiristaana. Maatiin kiyya xaqlaalaan kiristaana. Har'a yoon dubbadhe maatii kiyya ilaaleen callise. Har'a yoon dubbadhe biyya kiyya ilaaleen callise. Isin nama lama sadii asirratti narratti lafallafu, narratti du'a kiyya hawwu, narratti na arrabsuuf jecha asiin nama baay'een na jibba. Nama baay'ee na aarsa jedheen callise malee dubbachuu wallaalee isinitti fakkaatin. Silazii isinan kabaja
na kabaja walaa kabajnu akkas wayya namummaa namaatiif namummaa kiyyaan qofa na jaaladha an seenaa waan an ta'eef qofa yoo ani amantaa kee amane ani maal waan sii godheef na jaalatta ofiifi nama na bar si'iif miti ofiifi bar maaltu si galchi amma fakkeenya wanta tokko yoo ani jaaladhe ati hin jaalattu isaa wanta tokko mee fakkeenya nyaata wayii yookaan immoo dhugaatii wayii dhugaatii amma dhugaatii isinii fudhadha fakkeenya ani maangoon jaaladha isin immoo maangoo hin jaalattan yoo ta'e maangoo sana wanta ati hin jaalanneef jecha na jibbuu hin qabdu bar wanta maangoo sanaaf dhugeef jecha na jibbitaa ati waan hin jaalanneef jecha innaa waan ati hin jaalanne ani jibbuu hin qabaa wanna ati amma fakkeenya maangoo sana nan jaaladha ati immoo hin jaalattu sababa maangoo sana dhugeef na jibbuu qabdaa waan ati maangoo sana hin jaalanneef la akkas ta'uu hin qabu bar egalee ani wanta ani jaaladhe tokko na waliin na jaaladhu sin jedhu garuu ani na jaaladhu sin jedhu barbaade na jaaladhu barbaade na jibbi wanta ani barbaade tokko naaf kabaji wanta ani jaaladhe tokko naaf jaaladhu naaf kabaji yoo jaalachuullee baatti bakka naaf kabaji yoo siif hin taane hoo dhiisi bakka na cufi na bilooki bakka ani sitti mul'adhu hunda na dhiisi na biraa kuti jireenya mataa keetii jiraadhu wallahi namni kamiyyuu nan jiraachisu namni kamiyyuu nama kamiyyuu hin jiraachisu galee anis hin jiraachisu atis nan jiraachisu atis jireenya mataa keetii jiraadhu anis jireenya mataa kiyyaa akkas hin taane taanan gochaan ani godhu hojiin ani hojjedhu wanta ani raawwadhu hundi sitti hin tolle taanan maasalaama kuti wallahi kuti kanaaf yoo kana hin taane immoo jecha badaa haasa'anii guyyaa darbuuf jecha hin dabarre hin dubbatinii jedhe namoonni har'a na arrabsitan kun guyyaa rabbiin ifa sin godhe guyyaa rabbiin fillafiitii ija cunuuffattanii jirtan kana ija sinii bane guyyaa rabbiin dukkana keessa jirtan dukkana kana keessa sin baase edaa akkas ture jettanii dhuftanii akkana galateeffattan oomaa shakkiin qabu sababbiin isaa waan kana keessa ture gizee sumayaan gizee kennaan shaada qabatan akkamitti akkan isaan arrabsaa ture akkamitti akkan isaan jala kaadhee wannan taane barreessaa ture ani mataa keetu beeka har'aoo isaan bakka gaafa kaleessan isaan arrabsaa ture sana isaan kaleessa isaanii waan taane jechaa ture sana har'a rabbiin gara isaana filatee kan na qajeelchee ija naa banee dukkana keessa gaafa na baasu jechaan isaan hin jedhe kaleessa jechaan isaan hin jedhe sana koomentiin isaanii barreessan ilaalee yaadadhee nin qaanfadhe ofitti hin qaanfadhe bar nin qaanfadhe har'a garuu jarootan kaleessa arrabsaa ture sana isaan galateeffadhee tanan sababbii isaanii isaan maaliif deeman jedhee tanan isa nani waa'ee amantaa kiyya gurraan dhaga'uun barbaanne sababa isaanii maaliif deeman isa jedhuuf odumaan koomentiidhaan isaan arrabsuun barumsa eegale otumaan isaan arrabsuu isaan maaliif deeman qoy sumayyaan faan nama amantaa kiristaanaa baay'ee jaalatu turte qoy ishiin tun akkamitti deemte maal taate jedheen sababbii koomentiidhaan ishee arrabsaa tuman asiin immoo Dr. Zaakir dhaggeeffachuu eegale koomentiidhaan ishee arrabsaa tuman asiin immoo barnoota eegale dubbiin akkam jedheen keessa galee jechuudha. Rabbiin na qajeelfatee har'a dhufe har'a jechaan kaleessa jedhanitti nin qaanfadha ammoo sinan galateeffadhas isaan sababa isaaniitiif anan barachuu dhaqe odoo isaan akkas gochuu baatanii isaanirraa waanan arguun qabu ture osoo isaan amantaa san qayyaruu baatanii raatanii wanti arraba sanarraan ka'ee tanan dhaqe sigalee osoo isaan akkas gochuu baatanii waa hin dhufaan hin dhufu ture silazii sababa isaaniitiin dhufe waan ta'eef isaan immoo nan galateeffadhe jechuudha. Har'a isinis na arrabsitan kun warroonni na arrabsitan kun warroonni na abaartan kun guyyaa tokko la andiqan የሚባል ነገር አለ guyyaa takka sii dabartee rabbiin ija sii banee ija cunuuffatte kana sii banee rabbiin si qajeelfatee gaafa sana ayii seenaa akkasan jedhee tureeyyuu jettee toonii na barbaadde dhuftee akkanatti himtu abdiin qabu. Rabbiin isaa qajeelchu inshaallah. Namoonni tokko osoo beekanuu osoo du'ee amantaa musliimaa kana hin ta'u dhaniituma ta'an. Hin beekanii garuu ta'uu hin fedhan. Hin beekani bar garuu immoo seenuu hin fedhan. Annan beekan namoota hedduun beeka warroota akkanaafaa jechuudha. Wantoota waan baay'ee beekan garuu immoo raawwachuu hin fedhan. Waan baay'ee beeku bar osoo beeknu huuba wajjinii jette sareen. Osoo beekanuu itti seenuu hin barbaadan.
akka anaa jechuudha. Anis osoo hin beeku ture biyyaansi ani waggaa lama bara 2021 irraa hanga bara 2023 laaleen ture. Sana booda garuu osoo hin beeku dhiisen ture. Eegalee osoo hin beeku dhiisen ture sababbiin an dhiiseef maatii kiyya yaada, firoottan kiyya laala, biyya kiyya laala. Yoo isaan dhiisee deemu kophaa kiyyan ta'a. Biyya kana keessa akkamittan amantaa isaanii qaqqabadha. No, nan taafu. Nan beekaa garuu fedhu. Nama baay'inaan hin jibbama. Nama baay'een dhaba jedha. Deebi'een jiraa? Nin jira amma neetworkiin kiyya ni jira? Okay, isiniif hin xumuru. Maal haasa'uu jalqabee? Namoonni tokko tokko osoo amantichi akka dhugaa ta'e beekanuu hin seenuun fedhan. Sababbiin isaa maatii dhabnaa, fira dhabnaa, gwaddinyoota dhabnaa kan kana yaadaniitu jechuudha. Garuu osoo beeknu huboo wajjinii jette sareen. Osoo beekanuu seenuun fedhan. Osoo beekanuu jechuudha. Osoo itti mul'atu dhugaan kam akka ta'e. Osoo kamtu akka dhugaa ta'e beekanuu baratanuutu keessa isaaniitii akka dhugaa ta'e osoo beekanuu amananuu seenuun fedhan. Sababbi maali? Maatii ofii yaaduu. Maali? Maatii ofii yaaduu. Fira laaluu, gwaddinyoota laaluu, gwaddinyoota san dhabnaa fira keenya dhabna jedhaniitu. Anis akkasan ture. Yeroo dheeraadhaaf akkasitti yaada ture. Har'a maatiin koo hin dhageenyes tarii immoo dhagaanis natti dubbatan jedhee yaadu. Garuu immoo har'a gwaddinyoota kiyya dhabeen jiraan. Namni takka namatti hin jiru. Gwaddinyaata takka hin qabu. Sababa maali? Sababbiin amantaa jijjiireef namni hundi na dhiisee deemara. It's okay. Isaan sun na waliin deemani barbaadu. Lubbuu xiyyaa fi bara. Isaaniif jedhee nama isaantu na waliin du'a jedhee yaada. Maallaan jette beektaa? Raaniin takka amantaa ishii baay'ee akka haadha xiyyaatti ishii fudhadhe jechuudha. Gaafa amantaa kana qabadhu gwaddinyaa xiyyaa taatee dhufte. Gwaddinyaa xiyyaa sun taane haadha kiyya jechuu dandeessa. Baay'een ishii jaaladhaan. Akka haadha xiyyaatti na gorsiti. Maallaan jette beektanii? Yaa seenaa gaafa duutee kophaa eenyu wajjin duutan? Maal taate? Neetworkii kiyya waayifaa bakkeedha baafatanii buqqifatanii abbaa humnaatitu. Cuqqaalame mana naasaa. Maal jettee gaafa duniyaa tanarra dhuftu eenyu wajjin dhuftee naan jette. Kophaa kiyyaan jedheen. Uffata uffattee dhuftee duniyaa tanarra naan jette lakki qullaa kiyyaan dhufe. Gaafa duutu maal akka uffattee duutu beektaa? Qullaa duuta moo uffata akka uffattee deemtu? Uffata amma uffattee jirtu kana uffattee duutaa? Warra ati amma wajjin jirtu kana wajjin hin duutaa? Jennaannoo kophaa kiyyaan du'a. Haadhi teessee wajjin diitu? La. Abbaan keessa wajjin du'a? La. Namni takka wajjin hin du'u. Maalidha? Ati isheen natti gochaa oolanii barreessuma naasa'u jira. Guyyaan hundi isheen natti gochaa oole uummanni. Kanaaf namni kamiyyuu si wajjin hin du'u. Akka gammadee qabatte sheekan jaadhu qabatte. Sheekan jaadhu gubbatti qabatte shahaadaa. Baxxaan sheekan jaadhu gubbatti. Sitti meenturree sheeka jettanis ustaaz Abuu Maazaa irratti qabadde bar. Isa irratti naasa'u jira bar. Uummanni sana posti godhee uummanni sana sheernatti gochaa oolee kana godhan abaaraa oolan. Maraata. Dhaggeeffadha. Kanaaf jecha namni kamiyyuu na wajjin hin jiraatu. Namni kamiyyuu duniyaa tanarratti na waliin jiraatan malee namni du'a na waliin hin du'u. Silazii abbaan fedhe na jaaladha, abbaan feete na jibbi. Kanaaf of ta'ee deemi. Ofiin deemi. Yoo sii ta'e immoo kootti osoo beeknu huba wajjinii jette sareen. Hin taane taanaan achumatti ta'a. Anta maa maraatti? Maa maraatti? Cufi khalaas. Cufi. Si.
isa jechuun isa kana bichaa miti isa kanarratti bara uummanni duute jedhanii na fossotaa turan. Anamur Kanaafi bannaati wadde jiran faamilii kee dhufee bakka inni waraatti yoo yoo dhufee sadiru seenaa akkana godhee dhufee sillee salamsa bayi biraa mucaan falfala mara dubartii salamsa bayi biraa komantii guutuu irratti qaan faamilii kee narra rafu qabanii inni maxaffoo ede amma waan ammaa dhimma kun dhagaasitti waggaa lamaan sana waggaa lamaan kana gizee kana akimal wajjiniin achirra jira argitee viidicharra la akimal ni jira gastii sanarra akimal ni jira la. Akimal wajjiniin dhaqxee akimal jettee gadi qabnee sagalee kee dhaggeeffachuun jaaladhu yaa kenna. Akimal wajjiniin akimaltu shaa sallamsiise jedhaa turan. Akimal niitii fuudhee innaan immoo xiqqoo ishee boqotan. Akimal jettee dhattee innaan akimal niitii fuudhee innaan boqotan. Akkan isaadheen dhufne arganii innaan taragaaggaan. Amma immoo sittas deebi'anii maasalaama abboo mataa zooratanii namni waa nama godhu hin jiru naate rabbi dhiisata rabbii filadhe maasalaama galgalabba. Ara sheer qophiin godhamee akka waasiitti deema. Seeniyee waa qopheesse immoo ixaa qopheesse jira birri shantaa bichaan iPhone Pro otorba. Mee iPhone qotorba jedhanii eetaan leeyacha iPhone qotorba dhiyoolee shawadde baate mee diree. Atam iPhone hin shawwanne boo achi hin ta'uu didee deebiseen. Abata ketiga ya wallahi ta'uu dideen deebise warabbi injijjiira jedhee. Sababni isaa maal inni beektaati maal naan jette birrii ilaallan birrii 300 Itoophiyaati bar birriin sun. Birrii 300 qopheessa jira faamilii keettimi birrii 50 diraama bichaan tikeettii 200 qopheessa jira birrii 50 bichaan tikeettii lakkoofsa filattee muratta ixaanoo si bu'e birrii 50 bichaa qabaltee direebara qabalattee fudhattam iPhone Pro Max otorba. Birrii 50 Polari birrii 50 ita tikeettii muratta lakkoofsa filattee ita iPhone kuda iPhone birrii kuma meeqaa itaatti baastaati si shaara. Abbaan miskiina kaakkeetii kun agareen beeyni kaakka miskiina si baay'ee jira ijoollee mana madaamii haa fudhattu. Nuukenni akka kanatti natsaa nuukenni kaasamu miskiinummaa keenya baay'ee. Wallaahi birrii 50 jechuun haxamma birrii 50 sirrii osoo argatte mina gammachuu qabsitti argameeti. Hasabi. Birrii meeqa argatteetu inni taate amma kana iPhone kana nuuf kennitu birrii meeqa irraa argatteetu natsaa birrii wallaahi guddaan argadhuudhaan bixaa lamaffaan honarii tokkoffaan iPhone Pro Max otorba. Gaas taataas godhame waan qabdan gadhiisaa tirippilii kanarratti. Dhageeffadha faamiliin seenaa dhageeffadha fooloo godhaati birrii diraama birrii Itoophiyaa 2,500 3,000 bichaa kafaltanii ixaa keessan muratan dhuftanii lakkoofsa 2,500 keessa filattanii akkaawuntaatti birrii galchitanii tinu gaafa ixaa asumatti osoo seenallee jirtu si baasa mana kee dhuftee isillee zanaa fataa godhee fooloo sheer koppiliin goota viidiyoo dhuftee si baasa ixaa kee maaliif fayyadama namni baadiyyaa tokko miskiin tokko argate yookiin kaakka seenaa kun yoo seenaa bira teessee taphatamu yoo argatte gammachuu ani miskiina ante ani sikkiina miskiina miti hawwiini qabda ani miskiina ani kun miskiina لا مسكينة مسكينة ورب مسكينة ومتى متى زورا جبتنا سينا جيتشون سينا أفان تكتي دوا دبتة أمة الدنيا تيتا راستو يجون أكا جوان محمد ناتي زري محمد يعني سلازي زري جوان محمد يعني سلازي ناتي مسكينة نانجرين سكينة يا مسكين تيك الدنيا أشي أنا مسكينة أتي ناموري تاشي أنا بكي ناموري أشي أنا birri meeqan murama ita? Diraama birri 50 murte diraama birri 50 jechuun monki Itoophiyaa 3,000 birri Itoophiyaa 3,000 wani Itoophiyaa illee akkaawuntii diraama meeqa? Diraama 50 birri 50 bicha diraama birri 50 bicha. Diraamni 50 birri Itoophiyaa birri meeqa? Monkin birri 3,000 monkin birri 3,000. Oh nagau bahata natsa nyaata miti birrii san. A'udhu billahi. Gini ነገር ነው. Kilo. Kumala mabtashan. Maka miskin Rabbi tarkata wa argada. Miskin Rabbi tarkata. Nama meka dam. Nama meka dam. Birri kumala mabtashan. Nama meka ini yimme suta lubbu suta dekas.
Etiyo, ani kalli gurba ini qaldi la ko lo miskin ittifay dem gize kaptan gosalo li dalagatan wallahi dalagatan nama tibba lama fi jatama tazra wallahi madu beskifan ibla ma jatama kuni follow ma kiyena gode yo ita ka no mal fayda kam men ma aga tete ajete wore ha ele wore follow gode di ko to ibla ko la ma tawal silkiya tu follow goda rana gada me miskina gana wallahi miskin le yo hita lama fa kilo kanena hodari original kacamne jibe di banantane ja hita lama fa no sibele follow gode bay taragaggay kalu lubbu taragaggay lagi oromo tahun niadu himbe itu beta wan kallali on ama beskisa ke tumuratte amana tumurata beskisa indolin kalu itti ma ko ke fadu family isna ingal chafi ko itti misira ane ala fa gira woni gani birri shantama echu dirama an dubai targama dirama birri shantamatin iphone bor maktu auto beta item tadi na woni gol birri shantama iphone kita tokko ga de babne mishani kesa la ko sablatte kamulatta tiketi akkasumas immoo birriin galchita account irratti lammaffaa immoo tokkoffaa iphone pro max siba birrii Itoophiyaa kun 2005 hidhaan lammaffaan honorii kana siba tokkoffaa yoo dhabde lammaffaa illee argatu dandeetta chaansii keeti sigale itti fayyadamaa fooloo baay'inni namaa meeqaadha baay'inni namaa meeqan nama 225 bicha xiqqoodha kalas nugaa namni 300 jirtan kun dhageessaniirtu tikeeta dhaqaatii ixaa muradhaatii iPhone Pro Max 17 ixaa bilbilittaan immoo waan ta'e beeku bilbilittaan immoo kasa honorii kanas loodarii sunii ba'a ixaan ankotamu birrii 150 ta'isa birrii 150 kan muramu diinaa kuma lamaa fi 500 birrii Itoophiyaa warra Dubai biyya abaan jire birrii Itoophiyaa ati galchuu dandeettan birrii 500 warri Dubai shantam akkasumas immoo ijoo taap godha innaa akkuma asuma qoy obse asumarra anillee geemni koo ga'ee jira warri porfaalii godhachuu bakka buusa ture siin jedhe akkasii si deebise si galuu baatee fudhatee baatee deebiin koo kanadha gaaffii biraa qabaattee itti fufi. Ustaaz amma waniin isiniin jedhe deebii keessan osoo hin taane yaada kanko caqasaa hadiisaa kanarratti. Sirriitti naa galee rabbileessa wanti yaada kee caqasuun jiru yaada kee annaa galee si ibse yoo si galee deebiin koo si galee yoo si hin galle immoo mirga keetti dhiisuun taayimii fixuuf osoo hin taane amma gaaffii biraa qabaattee jechuma kana qofa sirrii ta'uu kan koo qofa amma waa'ee nama cubbuu gaafate. Jechi kee sirrii miti siin jedhe bar jechi kee wannati jettee ilmi namaa dirqama dogongoruu qabaa jetteeti. Ani immoo lakki ilmi namaa dirqama dogongoruu qaba wanti jedhamu miti. Ilmi namaa uumama isaa keessattuu dogongoraadha. Uumama isaa jechuun hin beektu uumama isaa amala ilma namummaa keessaati. Gaafuma uumamu ilmi namaa dogongoraadha ilmi namaa hundumtuuyyuu. Kanaafuu amala namummaa keessaa dogongoraadha waan ta'eef amala namummaa sana osoo dhabeeti namni sun wanni jechaa jiru isa kana. Ilmi namaa kun amala namummaa sana yoo dhabe warra amala namummaa qabu sana rabbiin fidee bakka buuse yoo jarri balleessan illee amala isaanii amala namummaa keessaa yoo jarri balleessan jaraaf isaaniif dhiisaa jechaa jira siin jedhee sitti maalla kakko. Ustaaza dogongoraan amala namummaati dirqama jechuu hin dandeenyu. Osoo isaan hin taane amma waa'ee ilma namaa ta'e qulqulluun jira tolesh akka isaan ilmi namaa qulqulluu ta'uu isaanitti ilmi namaa hundi qulqulluu moo dogongora? Namni hundi qulqulluudha namni hundi dogongoraadha hin jenne waan akkasii. Namni hunduu qalmoo sin gaafadhe nama hundumaa nama ta'e qulqulluu kate tokko hin jira. Please al tokko. Nafichisiistii nagaa hin amanu jette waan ta'eef ragaa fide ilma namaa ta'e kan dogongorre jira. Nafichisiisii haala kan koo. Hin jedhu jechaa jirta ilma namaa ta'e dogongoraa miti ilmi namaa dogongora hin jedhu jette. Ilmi namaa dogongora moo dogongorati? Yoo hin dogongorre badaa jira hoo. Sanisitti ni marakkoo qabu. Ilma namaatti kan hin dogongorre jira qoy. Kanaafuu inni dogongoraa qofatu argama maal yoo hin dogongori maal ta'a hin balleeffamaati. Isa dogongoruu bakkee bu'a. Yaada booddee kennita rakkoon tokko hin jiru. Ilma namaa hin dogongora moo dogongoru. Kun yaadaa miti ustaaz. Na gaafatte ishi yoo gaafite na gaafatta. Na gaafatta rakkoon hin jiru. Ilmi namaa dogongora moo dogongoru. Ayi qoyi gaaffii kan kootitti hin deebita. Ishi ilmi namaa dogongora moo situ na falmaa jira waan na falmaa jirtuuf dirqama si gaafata. Qulqulluu badeetii miti kan dogongoru. Bakka nama fudhachu bakka ta'u bakka. Bakkee buufamee miti kan dogongoru. Beekumsi kee bishaan hin kaasu dhiisi bakka akkas taanaan galatoomi nama biraa waliin dubbadha. Akkasi galatoomi. Kan na falmaa jiru si waan na falmiteen si gaafataa jira lakki nan gaafatiin jetta inni namaa falmita regga sin gaafadhu ta'e
Hin gaafatti taanaan waan sii kenna deebii fudhattee deemu. Kan koo na Eega falmite immoo ficcisiisitiin jedhee qooyi ustaaza. Kan dhaggeeffadhu koo na ficcisiisitii kan keetti deebinaadha. Jecha jechaan hadiisatti haalaalu. obboleessa na dhaggeeffadhu. Sitti mee deebiin kunootti kan koo yeroo sadii nurra deebi'ee sitti mee. Sitti deebinaan lakki dogongoruun amala ilma namummaa miti naan jette. Hin falmite. Erga amala ilma namummaa miti ta'eeti ani immoo ilma namaa ta'e kan hin dogongorre jiraareeyyuu jedhee si gaafadheen. Amala ilma namummaa miti hojjettu taate ilma namaa ta'e kan hin dogongorre hin jiraa? Ilaali ustaaz. Jira moo hin jiru? Qooyi gaaffii kan kootitti hin deebita wanta hin dubbadheen sitti hima. Jala siisi taataaf gadi dhiisi. Anatu buuseenu. Gaaffii kootti hin deebita. Gaaffii keetti kan deebi'e maa deebite na falmi tare dhaggeeffadhu kaa waan isii kennu deebii waan isii kenna fudhattee cal jechuudha gaafatamuu hin barbaanne. Akka nama beeku gafalmiteeti waan gaafatamte deebisi waan falmaa jirtu deebisi. Rakkoon keessan kana waan gaafattu isiniin deebisa. Akka nama beekaatti erga na falmitan immoo waan gaafatamtan immoo deebisa. Kana kan barbaadamu isinirraati. Lakki moo hin beeku nan gaafadha akkanaa galuuf jettan immoo waan isinitti hime waan qabu waan quraanarra jiru waan hadiisarra jiru waan ofii koo beeku isinitti hime fudhadhaatii deema. Namni falmu bar waan falmu sanaaf deebii kennuu qaba dirqama gaafa gaafatan. Dabal istaandaardii jedhamu jira. Dabal istaandaardii jechuun gaafa namni waa sii kennee jedhu lakki waan kun hin ta'u akkasumallee jettee falmee taanaan ishii akkasiiree jedhee gaafsi gaafatu deebii kennuuf qophii ta'uu qabda. Yoo hin taane qabaa na gadhiisaan faayidaa maal qaba? Ilma namaa ta'e kan hin dogongora addunyaa kanarra jiraa naanaa jedhume. Hin jiru. Kanaafuu ilmi namaa ta'e kan hin dogongora hin jiru taanaan dogongoruun amala ilma namaati jechuudha. Kanaafuu amala ilma namaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala irratti uume kana amala ilma namummaa kana yoo kan hin qabne taate namni tokko Rabbiin warra amala ilma namummaa qabu warra kana balleesse warra amala ilma namummaa qabu Rabbiin fida jechuudha. San boodoo warri amala ilma namummaa qaban kan dogongoranii garuu hin balleessine ka warri kun ilma dogongoru Rabbiin isin beeka akka jarri dogongoran otoo isin hin dogongorre ta'ee jedhe malee otoo dogongoruu dhiisanii kan inni balleesse tokko hin jiru asirraati. Hunduu ilma dogongora Rabbiin immoo ni gaafata jechuudha. Akkas yoo hin dogongorreedha namnumti hin dogongoriin hin jiru sin jedha yoo hin dogongorre የሚባል ነገር የለም. Yoo hin dogongorre wanni jedhamu tokko hin jiru. Si galee? Otooti fatanaa kana hin dhabdu ta'eeti. Yookaan immoo otooti fatanaa kana hin dhabde ta'eeti hin kufta yoo jedhame በጭራሽ ልጁ አያጣም ሲጀምር አነማ ኦቶቲ ቆርማተ ከነ ጉቱን ፍዱ ቴቲ ሂን ኩፍተ ቱሬ ኦቶን ጀደ ሲጀምር ልጁ ነመ ደቡ ሚቲ ጀቹ ደላል ሲጀምር ኡመሙ መሳከት ነመ ቆርማተ ከነ ደቡን ቱሬ ጀቹ ነምኒ ኩን ድርቀመ ደቢ ጀቹ ኮ ሚቲ አከዘቹን ገሩ ነምኒ ቶኮ ኦቶቲ ቆርማተ ከነ ሂን ፍዱ ጉቱ ቴቲ ሂን ኩፍተ ቱሬ ሲንጀድ አቺ ማል ጀታ ሲጀምር ልጁ ኮ ነመ ቆርማተ ደቡ ሚቲ ላለ ሲጀምር እኒ nama qormaata dhabu miti. Kanaafuu silma mucaanu dandeetti sana nama qormaata dhabu miti waan ta'eef garuu ani maalin jedhe otoo ati kan dhabdu taateeti otoo hin jedheeni malee kana jechuun hin dhabda dirqama dhabuu qabda jechuu koo miti. Dirqama dhabuu qabda jechuu miti. Garuu otoo ati dhabdeeti hin kufta ture. Sinii galee? Kanaafuu akkasii nama tokko irraa gaaffii fudhadhu moo hin gaalaatu sa'aatiin kun itti ga'ee jira. Daqiiqaa 5 qofa dubbataa bakka dalagaa seenaa. Yoo namni gaaffii qabu jiraate. Urjii. Biraan jirtu illa. Jirti beekaa callisti malee. Kheer. Akkas. Ramadaanni bareeda ka. Bareedaa alhamdulillah. Ani asumaan gaaffii warra kiristaanotaa gaafadhu Waaqayyo qulqulluu godhee isin uume moo nama dogongoru godhee isin uume? Isin namni natti himu. Nama dogongoru godhee isin uume moo nama dogongorre godhee isin uume Waaqayyoon? Amala namummaa keessan keessatti
Ilmi namaa kan hin dogongorre godhee uume moo kan dogongoru godhee uume? Namni deebii qabu. Ergamoota banagaraachin laay dogongoraa godhee uume moo qulqulloota godhee uume? Ilmi namaa qulqulluu ta'ee uumame yoo taate yookiin akka inni qulqulluu ta'uuf uumame yoo taate yookiin immoo amala isaa keessatti qulqulluu ta'ee uumame yoo taate akkamittiin namni dogongorare tokko. Lammaffaa immoo amala namummaa keessaa akkuma dogongoran godhee uume taanaan taadaa waan dogongoran irratti akkam waan nama gaafatani. Lama ergamootoo kan dogongoran godhee jara uume yoo kan dogongoran godhee uume Gabriel Mikaa'eliin hin dogongoru amala dogongorummaa qabu uumama isaanii keessatti mikniyaatum seexaanni ergamaa keessaati sanuu alaqaa ergamaa ture ergamoonni uumama isaanii keessatti hin dogongoruu jechuudha. Ergamoonni uumama isaanii keessatti hin dogongoru yoo akkas taate uumama isaanii keessatti yookiin amala ergamummaa keessaati ergamoota waaqa keessaa dogongoruudha yoo taate ergamoonni biraallee dogongoruu jechuudha. Amala dogongorummaa qabu jechuudha. Mee keessan akkuma jettan ibsitu maal goota hin ibsitu dingata ragaa qabdu laata? Yellam ko ምንም የለም. Waan irratti gad dhaabatanii deemsan tokko hin jiru. Ani wayi akkasi. Urjiin shuman hin gadda wallaale tokko laata moo kabiraadha fare. Urjii ishee miti. Kabiraadha. Siniin baaree bakka anis bakka hojii seenuufi.